Waan inni deeman jenneer. Boo yaakiin dura gaafaan ati dura afaan deeman. Wallaahi inni deeman sagalee hin taa'u. Eessatti? Silaa mana Dhuguma rabbiitu atu maqaa mataa keetiif dhugaa himi. Hangam takka halkan walitti ol fiigaa bulti. Ni xaaharra jedhanii dhuma qaqqabanii wanni silaa xaahara hanguma haraamsan qofa qeensaan silaa irraa kutan jetti shari'aan. Biyya maal akkatti cal jettee fakkaatu. Hoo baabaa kiyya nuurilleen jannata keessaa agartu. Ati malee jedhu kana deemta maali? Araba jimee Maali uummata firaati isaa? aboota dhiisee baabaa kiyya tamumaan fuudhaa. Akka keenya akka ijoollee teenya tanatti teenya tanaa wajjin rakkachuun azaabaa beeka. Maali boo rakkoon qabu bara teenyumaatu jaalala. Teenya maal caalti boo teenya? Waan isiin qabdu tutti irraa fuudhanii fedhii jaarsaa bakkaan hin geessuufi. Namni keenya maalirra dhumu jira? Oo guys, akkanatti utuma amma yeroon akka duraanitti nutti hin deemin beekte. Har'a beekte mana kana obsaanis ni dhufan, dubaayii ni dhufan. Kanaafuu naa beekte bakka seenne bakka buluu barbaadna. Yaaqii mana duraan illee nuti isaa uummanni haasaatiin hanga jaartiin dalagaa jirtu bira bulu jirraati tamanaan hundi meeti. Amma duuba dhalaa Oromoo baadhaa jecha amma tana hin deemnetti ammati. Dhalaa Oromoo hin argattu baroo keenya takka hin qabu. Dhalaa Oromoo kun siin jedhu dhalaa Oromoo taate kan faarsitu tun bar dhaggeeffadhu. Ni xaaharra jedhanii dhuma qaqqabanii wanni silaa xaahara hanguma haraamsan qofa qeensaan silaa irraa kutan jechuudha. No, no, no. Saayinsii hin baranne. Saayinsii baradhee yaanii gaa sun amma fedhii faa nan dandeessuu naaf hin guutuudha yaada san qabdu. Fedhii maal guutuu fi gizuma fedhii fedhuma sanii fedhii jaarsaa humnaa ol dabartee fedhiin hin dhuftuufi irraa xiqqaawanii fedhii jaartitiif hin guuta jee namni keenya sa'aa takkaa ol gubbaan taa'u jaartii nama. Yaa garuu waan inni nama fakkaatu hin jiru. Waan ta'eef fayyaan qabdu malee uummata amma waan waan takka kaasii baasu yeroo deemu. Uummanni Baabaa irraa- kiyya wanni hangasii nama baasaa hin jirtu. Teenya tana fedhuma isiitiin guutaadhaa fi namni keenya fedhiin irraan dhuftu wanni silaa fedhii san irraa xuluq godhanii haraam silaa hanga irraa fuudhan san qaqqabanii irraa xuluq godhanii isaan fedhiin isii guutamtiif fedhuma isiitiin guutaa fi sa'aa takka guutuu gubbaa ta'a. Ooma yeroo nuti hin dabarsu. Haraami moo haraami miti? Haraami haraam san haraam achi. Ta'arabaa ta'arabaa hoo Sun halaali sun halaali. gizee silaa osuma gadi hin ciifne gizee gizee san geesse wanni hundinuu dhumattee namoota harka walirra kaasee rafa baay'ee dalaga dalagannaa fi dhalaa keenya tana olii qaqqabnaa torba garagalchuu obboleessa kana dhumu jira namni keenya baabaa. Ilmoo namaan gartuu boo bareedinas bissii bilchaatte fakkaatti. Eenyu jannata keessaa san fakkaatti. Maal san ta'e waa'ee haasawaa isaan warreen dhala araba sana laajambii godhe amma obsaanis maashii fidee dhufu jira. Naafeeti irra bakka bullu haala lalluu. Saba abbaa kiyya maal gootaa obsaa rakkattaa. Atuu miskiina isa daraniiti. Maal gootaa obsaa rakkatta. Amma gizeen akkas ilaalu ammaan tanaati waan bareeddus janaa jennutti hin jirtu. Obsuma sanuu sirra wayyaa akkanumatti taa'u jirta. Amma gizeen akkas ilaalu martu. Nama lukkuu magaalaa geessee gurguree karaa sheenee taate bar. Bara kaan amma beetee tanarra naan buutu amma akka taate amma yaadin tanarra wayii naa buuti. Teenyuma tana waan na baaftuuf teenyuma tana janaa jiru jira. Yaanii immoo ammaan tana naa beeti. Abbaa fannoo isuma. Ati immoo isuma akka teessee dhala arabaa arabaa jettuu aduun baatee fiddiiti. Baabaa kiyya ta'uu obsaan irraa dhiisi haa obsaan ififuu osuma fedhuma isiitiin guutaaf juutana gurraatti tanya tafuu tana gartee imma osuma irra ol fiigu osuma irra ol fiigu mucaan gubbaa mucaatee miilli cabee imma annisaa rukkubuu qaba. Miilli irraa jabaa. Ee gubbaa kufu jira. Maal hanga miilli jabuttee Ni guutaa fi dhagaa fedhii. Guutaa fi. Yaani haa dubbii isaan rakkoo qabu malee gurraattiin teenya waan kan taane waa fedhiin isiidhaa shaqqaaledha. No, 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 no. Akkana akka keetii kan ammaan tana akka gisee fuudhe amma dhalaa teenya gisee fuudhe nuti keetii kun amma kanuma gisee bakka dalagaatti irraa dhufe qajaartii raftee jirtu duumaan dhufeetuma isii rafte tana. Gubbaa facaasetti gad godhu jeeni kabiraa ciisu san. Yaa Rabbi jeesi jettee. Abaarti si abaarti. Eessaan ka'umsi jira. Inni achi inni dibama achirraan achirraan gaggabe achirraan miilli cabe. Miilli cabe jedhan. Waan akkanaa dhiisime dubbiin fuudhaan akka ijoolleedhaan karaa irratti qubsii biruutii wal harka qabansa wayii taati. Qubsii biruutii kararraa ijoolleedhaan wal saamtu tanan fuudhaa gizeette xiqqisho mataan kan keessa si yaadu. Obaa kiyya tanarraa dhiisin maan tanaatiiti. Jaalala keessaan jira bara ammas galte. Boo jaalalti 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 abbaan ifdheef hin danda'u jaan. Eessuma fi kararra deddeemtee namaatti na darbe achi keessaa namni si baasu hin jiru immoo yaanii hallayyaa san keessa amma immoo sitti haa toluu nagaan jiraadhu. Maali sitti hin ta'a? Amma si biraa deemee ga'ee jira. Salama. Beeko an taa'eetu maal egaa. Balaan deemaa himi. Oromci yoo tana suuraa isii tana illee ilaalee waan dhiisu yaaqee. Akka laalu arku kana kubzii fi roottiin mucaan tana illee ittumaan jira bar. Amma tanumaa haalala taa'ee dawwaluu fi miti ganduma isaanii sanii galeetiin osumaan roottii fi kubzii xabbasuu mucayyoos booddee itti aansuun aqiida bar. Itti gaafatamaadha jira gaafatamaadha. Oh, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ana nami. Dhuftanii Kam? Nagaami? Maqaan? Fayyaadha. Fayyaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Jaartuma keenya tan hojii isaa irraa qabu tan hojii qabu barbaadu mana armaatti. Sirba kottu mee yaa'u si yaade si kennu. Asumaan ta'a. Wal yaaddanii? Eh? Wal yaaddanii? Yaa'u inni irraa dhiisu sammuu jaa. Hedduu takkaame. Of. Dubbaan akka nama dandeen ba'a. Yaa'u warqee ta'e allee hammaamnillee waan qabu. Abba akkamiti? Maal jira kun? Jamsi eessa kute? Jamsi baabaa kiyya ka'ee deebi'uu asitti ni eegu kana obsaan akkanatti dimaashee fidee dhufu jira waan jeetiin firraan firaa fi Oh, ni sabbar ni beekaa warra yaa. Silaa garuu wajjin jabalallee taate goonee jabalallee fudhannee irra laal. Namaan dheeysaanii maal nama dheessita dimaashee dhufi tanaaf laa baabaa kiyya nuti dhala arabaa jinaa jina jiraate. abjuu abjuu Haloo. abjuu tasan dhiisuu diddee. أيوة حبيبتي أنا في اتصل. بس أنا في ليش ما في اتصل ما أولا وأنا في اتصل أنت ما في موجود جنب تليفون ليش؟ خلاص بعدين أنا في اتصل أنا ذلحين في باقي لا لا أرومو سبو جارتي لا لا أرومو جارتي لا لا أرومو جارتي لا جارتي لا جارتو ما جتني تقول بلا تاو جتن ملي جارتي مثل لا أرومو تبر عرب فولان عرب ملي Dimaashii dhala arabaa maal dhala Oromoo maal taate? maal takka boo guutuu Ati Oromoo miti. maal irratti hin jiru Oromoodhaan Duuba maal? dhalaa Oromoodhaa guututti isin shigiree isiniif hoomte Maal nu bahu? Shigiree jechuun akkami? Ati hundis akka shigiree. Sanaaf beektaa? Wayi rakkoo qopheesse maali? maal rakkoon qabne baabaa kiyya shigiree rifeensatti hin beekan akka uumaa namaa shigireedhaan waan silaa najisa qeensaan irraa muran akka shari'aan jettee fi kanatti illee akkatti dhageenyeef akkatti barannetti illee shigiree qeesmaa irraa fuudhan shigireen qaqqabanii hudduutti irraa fuudhanii Ati immoo kana haasawwan ni tolti immoo waqtii tanaan. boodeen baabaa kiyya barumsa Akka islaamaa barumsa islaamaa Adeero keessaas akkanaaf gisee anaaf qofaas hin godhatin kaanumaan tanaa boonni hin deemaa baabaa dhaggeeffadhu barumsa islaamaatis ka saayinsii keessattis hundaa'uu laale dhalaa gad qabanii irraa ciqqaa'uun fedhii isiitii fi fedhii haa abbaa mana isiitirraa illee waan dhorkaa ta'e waan ta'uu qabu miti dhalaa teenya fakkeenya fudhadhu Dhuguma rabbiitu atu maqaa mataa keetiif dhugaa himi. Hangam takka halkan walitti ol fiigaa bulti. No, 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 no. Akhi dhaggeeffadhu. Hajaartii qabu nama meeqa wajjin dalaga. Gargara ganama mudhii gisee dalagaa seera hojjechuu hin danda'u. Atoo duuba dhalaa dhalaa Oromoo daran fedhii qabdi. Dhalaa Arabaa Dumaash dhaggeeffadhu. Dhalaan teenya ta Oromoodha. Fedhuma jaartiitiin guuta jee namni keenya sa'aata guutuu gubbaa ta'a. Dhalaa Arabaa Dumaash tajaarsa abaartu ta'e baartu akka agartee. La amma hanqina dhalaa teenyaati waan kanaatu dhiibi. Ati maal Taasisa rabbi jaalladha. dhalaa Oromoo Kalaas santanuma tiyya malee waan biraa takkitti hin qabu. Dhalaa Oromoo dhalaa Arabaa jaalachuun kee dhalaa Oromoo arrabsuu siin hin geenye. Maaliif hin geenye? Amma dhiisanii yaara akka duraan nuti amma qottoon dhaabbatte yaara. Qottoon duraa dhiisanii dhorkamte yaara. Miidhaan shamarran keenya dhangaan kun sitti mul'atu. Tanumaan na jibbisiisan. Aha. Saree wasitti deeman aan jette silaati. Hawaanni hin deeman jenneera. Booyaa fi duraa dhis gaafaan ati duraa afaan beekame. Wallaan hin deema jibbi galeen ta'an adda. Eessatti? Laala kun hin deemaa akkam jetti bare. Dumaashillee dhufe irraa tana hin deemu ta'e jirtu hangaree tanaa warra almoo irraa laati jiru. Halas bakka filan nin dagadhee haa. Dagatte. Ee barri dagatte malee hin deemaa garee tanaa jechuun jirta hawaasni hin beekan. Kan waan akkanaa jirbitu yaate. Maal? Ni Maal? ni deema maal tana? Ee ni deemaa moo jechuudha isa deemsisa. Qaqqaaligaa deema karaa kun qabuuti. Akkanumatti hin jettu asitti gisgaaniif illee taa'an jettan isin lachuu. No, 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 no. Mucaa saayiba jamsi faa sangatee rabbi sana bira qabaan sangatee kalaas achi qabaaneetuma galgala achi qabaaneetuma naa nuti illee akkasi achuma gadhuuf nama barbaanne akkasitti goona rakkoo qabu. La amma halkan yaa taa'u yaa bulu. Lakkiin hin deema. Amala isaa habbi halis Lakkiin hin deema. ni dhoorke waan jeetine wante Sa'aan kuttee bara ammaan tana sa'aan. yaa rabbi ati mi'a taqsiimu waan taqsiimu me waan taqsiimu roobni tokko osoo bira roobuu jiraate dhoorkuu dandeessa waloo dandeessa inni rooba Inni akkasi. inni rooba inni rooba jiin bakki itti deemu sana moote jiin. Roobni jedhanii namni bakka deemu. Amala sana beeku yoo taa'e jeen amma taa'ee yoo sin ta'e isaa Taa'uun taa'u. Inni kun laa taa'uun deemu bakka Maal yoo ta'e armaan tana wal bira dhufnee nuti baatii takka keessa har'a wal bira dhufnee. Bakka silaa akkasitti amma ni fedha laa rakkoo qophaalee nama silaa naaf inni harkaa olaame ani silaa mana isaa beeka inni silaa akkasitti jira Sibiila wal harkee wal harkee wal garre. Kan bara wal gartee maa Jara akkam ol jirjiru kan ammaan tana borummaan hojii qamaan mukaan. Silaa. Akkin jeeti bakka akkin jeeti silaa roobati jira nama dhorkoo hin daamte jee karaa qophoo bakka akkin jee ayyee yaa Kalaas hin deema. Silaa boroo garraami? Maal goonaa nagaa jennaan? خلاص نجين دكم بابا Kalaas bakka deeme. يا بيتي خلاص هي خلاص نقال قال يا Ayyee bakka deemnee كم تعزة؟ Maal ta'e? ما أنا أصلا كارم ولا أنا بتوع تعزة أشوفه أني كويتا ريشو يا ولدي نما ساعات أنا دوبا هاي رافي جيت سفر أنا ولا جيب ولا مو زوجين ولا ما تعرف نمني أم أنا قطعنا غرور تايم إيه لا يا رافي جيتا inni ammoo itti bariiti ana ana hojii jirurra isa isaatu irra darabi akka bulu. No, no, no. Maal si dhaggeeffate maal? No. Baatii takka guyyaa oshan ta'e dhuftee amma Amma dhuftee. barganaa si biraan deemu itti feetu. Maali guyyaa guyyaa sadii waa afur qofa ta'e. Qaalitti qaalitti namti tiyya guyyaa meeqa naa kan ta'e torban takka naa kan ta'e. Dantaa si torbaanii anuma torbaan dhuftu sana irra torbaan dhuftu kana dandeettu irra torbaan sana irra Takkiti guyyaa irraan tanaa kan gartee osoo muka irra galtee obsate amma obsa qabu waan isi. Qamaalee galgala jechuun suuta galla. Gise? Eessa dhayinee suuta Amma galla? akkas godhite amma deemu waan inni kan kenname santiqii shoqaa gooneeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatiiwwan channel Abdii Vine jirra jirtu baga jiraate ilma Oromoo qaalii. Viidiyoo tana keessa gaa jechuun wanti inni tokko tokko numa jiranii wanti akka dogongoraallee jiraachuu danda'a. Jechuun namni keenya yeroo ammaan tanaa jechuun wanni kun egaa wanni barmaatilee miidhaa fidan kuni hedduu takka jechuun namni barumsaa dhaqee beeku jechuun qaanyiin qabu jechuun wanni barnoota qabaata akka waan ta'eef. Wanni tun waanuma jiraatti. Kanaafuu dhanka tokko ergaa qabdi jeetii yaada. Hedduu egaa waan doongoros keessa qaban illee ijarraa nuuf falchaadha akka Oromootti. Egaa Oromoo safuu qabdi. Safuu sanillee yoo cabsine dhiifama nuuf godha, ijarraa nuuf falchaa isin jenna. Ammoo chaanaalee kana gaa nama haarawaa Abdii Vaayin chooddee kana jechuun jajjabeessaadha. Akkasitti mucaan qallaa kanaati jajjabeessaadhaati nuuf furdisaa isin jennaati. Dhaammadhaa hoo. Salaama hawwa daawwattoota keessa. Ijoollee teenya akkasitti nu jajjabeessaa, nu jajjabeessaa isin jaa. Dhiifama guddaa nurraa ta'a yoo Adu xaartanis. bakka tana keessa dogongora qabaanneesi. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Godhuudhaanii mucaa chooddee kana subscribe, like, share Oromoo godhaa keenya nu jajjabeessaadha. guddisaa, nu Mucaan kun guddisaa. qal'aa laaltanii gartan kanaati furdifadhaa gaa Oromoo eewwaa furdifadhaadha. Like, Jinjaa. share, subscribe godhuu hin dagatinaa.